Manxiqaa abaarsaa keessaa bahu. Manxiqaa abaarsaan beeytaniimi? Dammir, shatti, zaqziq, laqliq, faqfiqii kana keessaa bahi. Minbara gubbatti. Limaadha nuti abaarsa qofatti hamne? Ummanni nu abaarru kun, ummanni Yahudaa kun shattadamtee, zaqzaqamtee, laqlaqamtee yoo jette, ati harreen hajjii dhayxaa baran am? Harreen dhayxaa? Jarri laqlaqamte ka. Amaamaan diimaan nu uffannu kun eessatti dalagama? Su'uudiidha? Ingilizitti dalagama. Made in Ingiliz. Nuti ummata Islaamaa keessatti yoo as deebitu, akka aalamatti yoo fudhatte, made in jibbaa, made in waanyoo, made in kijiba, made in wal xiqqeessuu, made in wal tuffachuu, made in wamaa adraaka adada isii tan beekamne. Ayyi qiimaa. Kana qofatti oomishama. Kana qofan nu keessa jira. Kana keessaa bahuuf ammoo yeroo carraa arganne kana keessatti waan akkanaa dalaguu waajiba nurratti.